Najmaan bareedduudhaa boqottanaa miti isa. Maal taate? Baba kana fayyaan dakaleef kabajigaati. Ara dubbiin hamzuma fi jookariin na jira. Ati Harkaa kali. La ilaha illallah. Aw maali gaa kana safaataa kana. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota hordoftoota Hamza ilma sabaa jechuun akkam jirtan bakka jirtan salaamtaachiin yidrasaachi. Fuuf Hamza. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu baga jiraattan baga as keessan isin jecha. Arraan tana Jookar yookiin Somaaliyaa raapper biratti argamna. Akkasuma Bulee Sayyoo biratti argamna. Arraan tana maal dalaguu deemtan jechuun keessan hin oolamu. Egaa geelee teenya yookiin saahiba teenya Najmaa Tube ni beektan jeetii yaada. Arraan tana akka tasaa Jookar bira dhufne isiillee asumatti yaabne piraankii addaa takka isiin akkuma yaadattan viidiyoo takka lama waliin dalagnee jirra. Bulchaa fi isiin waliin beekanii har'a bulchaan gaa naaf isii wal barsiisi jedhee isii fi isa wal barsiisuu deema. Manatti hin bira isirra hojii numa eegalla akkasii ammaan tana Hanga isin dhuftu asuma eeganneetti. Akkasii haga Najmaa Tube dhuftu nu faana turaan. Afeerraa keenya. Afeerraa keenya. Akkasii gaa bulee. Ayee. Laal. Najmaa bombii itti dho'isu qabdi. Boombii itti dho'isu qabna. Garuu inni arraba ni beekaan. Hayya likki beekaa waan saniitti. Ayee. Okay. 3, 2, 1. Go. Ayee gaa baga. Dhuftee. Fayyaa. Har'a keessumaa sii dhufe. Salaam alaikum. Alaikum salaam. Akkam? Nagaa Najmaa. Fayyaa qabdan? Fayyaadha. Jirta? Jirra wallahi. Baddan? Maal jirra kun? Ayyee nagaa qabda? Eessummaa? Jettaa. Ayyee. Kottaa. Asumaan ta'a. Aroonni miqqaate. Isaan mirqaa. Kana gaa. Maal boqonnaa hin ta'a? Hamza har'a isaa baate? Har'a asuma dhufne saayiba keenya kana si yaamneeti. Najmatu talma bituu irratti harkisanii wal barsiisii naan jedha yeroo hedduu beekna. Ayyee. Najmaatu buusii? Akkam? Akkam? Sila bareedduu dha tanaa miti tanaa. Wayi achirratti lafarrattis tanuma maal? Bareedduu nama qabdi jala gubbaan laalu kana. Inni amma fakkeenyaaf wal barnootaaf dhufe moo dubbii godhuu dhufe ilaalchi maal tanaa miti maakka. Dhaabne. Najmaan tanaa miti. Viidiyoo balleessuu qabna. Ni kenna. Eenyu maqaan isaa silan? Konkolaataan kaame. Maqaan kee? Bulee. Ayyee anis Najmaadha. Najmaan ati barbaaddu ana yoo Inni si beekaa bari YouTube irratti. Mungkin Najmaan hedduu jira ta'a. Najmaan hin beeka. Najmaa samiirraa barbaadus maaliif beektaa? Najmaan tuttan waji dalaydu san mu. Najmaan ta biraati. Tami. Maaloo si derettanii hin beekaa. Haa tun tan waji dalaydu taami. Tanaa miti boosan san bareedduudha maal taate yuutuubarra. Way tun ni fokkatti. Ati bareedina kee maal irraa ibaaddatte? Takkaa miti reeta yuutuubarra Yoo takka taate fi tokko ta'uu baatte Najmaatuu baruu barbaadde Najmaatuu Dabraa fiddee Najmaan. Awwa ati arrabaanii dhuftee moo maali? Michiyoo tun maali? Eh tun maali? Duuba dhagaadha dhagaadha. Tun ta biraatii san ta yuutuubarratti arge bareedduudha tanaa miti. Tuni maali duuba? Mee likkii laali fuula. Ijji isaa qaadiraa bulee dhufeen isaa munki. Isin na shawwaduu fidde immoo akkami? Wallaahi Najmaa tun. Bareedina kana achi akkam barbaadda? Wallahi Najmaatu bisi. Awwa Najmaa dhaabbuma gaaffii si gaafadha. Huguu viidiyoo dalaydu filteraas hin dalaydu meekaapis hin dibattu maali arrabni akkana gaafa dhume. Ana Hamzumaan gaafadha malee isa La, la, la. maaliif Hamza, Hamzaa fideen gaafadha. Dhiifa wajjin. Mee xiqqaa takka fuula keessa wallaala. La maaliif wallaahi lammi kinaanii Arkeen jira wallaahi wallaahi. amma inni akkam ta'uu fi deemne Najmaatuu wal Najmaatuu wal nu barsiisisi. Laa, laa, wallaahi. Akka nama takkaa fiddee Ati arrabaaf dhufte, Awwaal Najmaa isin barsiisisi. dhuftaniif hin beeku maaliif na baruu barbaade maaliif fiddee Dhaggeeffadhu Najmaa namni dhufte. tokko ati immoo feemasa YouTube irratti inni YouTube irratti si beeka. Namni tokko akka miidiyaa irra si argeef akka lafa si argeef tokko ta'uu danda'u ta'uu danda'a. An diddibadhee fiiltara yuutuuban dalagu akkuma amma na agartan kana akkanumatti hin dalagaa najm taachirratti argee bita lafatti arge takkaa miti san wanuma isa dakaluu hin qabu bar najmaan taana jennaan baruu barbaannaan bareetuma kutuudha. Silaa yoo laa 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 dhaabuga bulcha bullee. Na jijjiiramte ree. Wayi nuti si jijjiiramu kiyya ammaan si dakalaa nama barachuu Laal fayyadamu akka waan silaa yoo dhugaa sirraa taatillee silaa yoo dhugaa sirraa taatillee atii miti sun ni bareedi tun hin bareedu silaa hin jettu yoo Yes, silaa akkasii bareedi. Arrabaaf dhufte malee. Wallah Amma arrabaaf ichirratti dhufte. ichirra nama xiqqoo tokko turte Laa silaa. Hamzumaan na arrabse amma isa osoo hin ta'in isa maali wal beena naa fi Hamzaa Hamza wal si beena. arrabse. Hamzaa fidee dhufee Wallah Hamza Hamzumaan si na Haala arrabse. dhaggeeffadhu Najma akka nama miidiyaa tokkotti innis nama miidiyaa ta'uu nama barbaadu tokko. Maaliif Najmaatu wal barsiisii jedhe. Anis akka nama tokko tokko akka nama nama wal barsiisu tokko fide. Kanaafuu waan amma waan na qomattu sin qabu. Habiibi garuu ati hedduu takka balleessite maali gaa nama hin jaamu bari jechi keessa. Yaa. Su amma ati gisaniin viidiyoo beekuu. Akkasii gaa muchi kunoo isiidha Najmaan Najmaa ati barbaadu turte tan liyyuu arrabaaf dhufte malee tun Najmaadha. Yaa akhi tun Najmaa miti. Najmaa fida deema ta Najmaa ta biraa turi. Maal taata? Ay, Najmaa fida. Najmaa ni barbaadu. Obboleessa isinii beeka. Najmaa ana malees mumkin ta biraa jiraachuu badhaatis Najmaa amma beekta gaa'is meettee fidde kai barbaadiif Najmaa biraa tataa. Waan Najmaa turte man beeka gaa maal tana. Najmaan bareedduudhaaf boqottanaa miti isa. Maal taata? Baba kana fayyaasin dakalee kabaji gaati. Daqalee ta Waay Ija. fokkottu sana jaasan alaaladhu sin deema fokkina kiyya maal si dakal Habibi. fokkina kiyya naa deema Ati tanaa ba si deema dhaggeeffadhu mees Najmaa dhiifama. Dhiifama mee tokkos. Ati akka isin alatti si fide immoo akka nama yuutubaraa tokkotti wal isin barsiisuuf isin fide. yoo san natti jijjiiramte isii miti galu. Isii miti. Yaa isii akkamii isin Ta biraa deemtee barbaadda nama dharabsiin gadu. Arabsutu jiru barsi. Hin bareeddu hin bareeddu jechuun maal akkamii jaam? Isii miti gaafa qaa jijjiiramtu kunoo. Ta yuutubara beekuu fi isin tuqa miti. Maali duuba jaldeessaa tun jaldeessaa. Lafarra beektuu fi taanii fi ani waan na galchee hin qabu. Hamza tana sumaa deemaanii waan isin dhuftaniif nu bane jookar. Maaliif na yaamte? Arrabaaf na yaamtanii? Bakkaan jiru kabajaan hin jira arrabaaf na yaamtanii? Duraanuu wal beetanii mi Hamzaa wal Wal beetanii. beeknuu aduwwoo isa bira taa'ee keessa ani bar na kana waan hin jiru qabu bar Hamzaadha malee kaanii waa jiruun. Ati loliin abba Laa lolini maal jechuudha ree? Alas hin An bareeddu. bareedina kiyyaa fi fakkina kiyya naa himin jeeni. Hin bareeddu siin jee maalaas. Laa ammas Waay, inni laa. dhuguma siime. Agartee? Dhuga siime maal Dhugaa agartee akka. agartee Dhugaa akka. yoo ati fokkattus nuuf hin Fokkina fokkattu kiyya naa deemu nuuf hin mataan fokkanne isin bar maal isin maal narraa barbaadde? nuuf hin fokkanne bar isaa fokkottee bas nuuf bareeddaatti. Dhiisi akkasuma haa Wala ta'u isa maaltu isa galche bareedina kiyya fakkina kiyya. Ilmi namaas dhugaa himuu Ati bareechisaadha. Akka Barbaachisaadha. kiyyatti. Eh? Alhamdulillah akka kiyya bareeddudha akkasitti ta'u. Naaf dura loliin gadu. Anaam zumaan la jira har'a nama biraatii miti yaa Akkam jookar. jiran duraan dura wal beekna khalaas. Duraa wal beeknu duuba bareedina kiyya fi bareedina kiyya fakkina kiyya naa himaa sin jee. Dhaabumee dhaabumee maal jetti? Inni sila Najmaan si jedhu fidee. Awoo Najmaan tula. If kabaja agaa safaataa ifitti waan safaataa akkanaa kana Waay danda'u ajaa'iba harruma agarre. Ay, inninis akka godhachuu jiru kunis akkana godhachuu jiru Hamza. gartee miti. Akkuma Isa mana kana keessa hin jirtu. Hamza maal akkana gorachuun? Jecha kana namni kan mee kan hin bareeddu jedhu. Waa Isin ajaa'ibummaa dhugaa qaban dhugaa dubbachuu isaan. dhugaa dubbachuu isin Dhalaan yoo La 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 la. Hamza faduun bareeda faduun dhiise isin maal irraa feetan har'a maal irraa Nadhagaye barbaaddan? nadhagaye dhalaan yoo fokkottees ni fokkotta hin jiina isin. La la jogar. Hamilee Walaa hamilee fokkotta waliin fadhiisaa hamilee isaanii naa eegaa miti maal irraa fedhan Ati isaanii. garuu mee akka nama tokkotti akka nama isin garuu isin qabdu. Isin bareedduu dhagaa maal maal irraa hirri La la mucaan maal dhugumatti irratti isin mucaan dhugumatti hin bareedu. Hamza har'a immoo dubbi biraan irraa fita kabajaan nu jidduu jira kabajaa fi godhi tamaam. Illaa mucaan namaa somaatu tuqa uumaa mucaati biratti haasoo inni illee jechuun jiraatu kabajaa fi godhi bareedina kiyyaa fakkina kiyya maal si dakaleessin. Jechi gaa dhugasii mee. Ati bareedaa kottu as garagali akkas feenaanis. Laal jookar dubbii akkanaan barbaadu. Ammas ilaalaa dhuga himaaf Kabajaa godhani. michiyoon tun laal dhuga himaaf ni bareeddi ni fokkottaa hin jiina. Ayyee ni Wala bareedda naan gataa. jahin Ni bareedda maaliif gataa. naan bakka Yaa tanatti? kee ni bareeddaa taa'e Ni bareedda gataa. Hin taa'u maaliif naan bakka tanatti? ni Jechi gaa bareeddaa. wal isin barsiisuu dhufne wal bartanii gattaa kan maal. Baraa teessan samiin dagadhaa fedhan hoo haadhaa deddeemaan isin Najma. jechuun namni namni kabajaa na qabu namni na baruu fedhu hedduu jira. Nama akka hasan nama yaamee dubbii nama guruu kana rakkoo. Kunoo gaa akkas maal akkana lola hin barbaachisu bara. Jookar Hamza Jookar ummata kana dhiira dhiira bira dhiiratti Amma ni dubbatan bareeddi ni taa'e maal. Aboo nagala kisa kaati maal taatisa? Aboo deemee nurraa achi ishi. Iyyaa dhiiran darbiin gaarii. Dhiiran darbiin inni dhiira ta'e harka nan laata? Ati gattaa hawaati mana maal jirtaa mee. Ni taa'e amma. Kalaas biloota hin bareeddu illee kalaas dhugaatti mee gattaa. Arra Gattaa mee maal gattaa. Moo Gattaa takka kalas taa'e. gattaa. Awwaal isin ta'u ammas hin ta'e. Awwaal. Waan na bira achi kaa hayi na bira hayi. Aboo isin Kursi isin aboo laalachuuf hayi jira isin jaa. isin isin laalachuuf dhufte moo maal ati? Moo Laata arraba biraatiif deemu jiran waan isaan. Boo isaan waan walii araarsina mee ibsa. Laalamsa tokko siyyuu ka dubbiidhaan deemu jiru. Akkamitti dubbiidhaan? Marsiin namaa sii kalqii adii nama agarsiisa waa garaa keessatti hin deematu. Dhugaasii mee. An mucaan namaa uumaan hin goone mucaan namaa na naarsinee siin Hamza naarsu atis jira. arrabatti jirta bara. Dhugaa si himu. Silaati ni bareeda ati qishnaa na gootaan Dhugaa bareedina si himu biyya jira naa wayita isin ati deemu jirtu maal? bara. Ati ni Xurii fokkataa. silaa kan isin deemu laal na jira achi deemu telefoona kana bilaash mataa sirratti hin cabsin. Kana itti samsaa. Wayya ati maqaa lol Maqaan lol afaan Maqaan lole. Mucaa kana ati yuutubara wal isin barsiisuu dhufne mucaan kun Ayyuutu baraasii miti manni kunis mana dhiiraaf dhalaatti wal barsiisanii miti afaan Oromootiin isin. Atis harakaatiin Kalaas godhin deema. nama fa nama fa feemusa feemusa jedhani. Boofa masaa feenaa jinni sami sagalee jookar dubbii kanatti hin barbaadin atilleen. Igaamus. Ati dhugaatti himtuu ni bareedee. Isinis awoo atis gowwaadha atis gowwaadha nama baadiyaa yuutuubara ta'eef dhuftee barachuufi deemi. Yoo fokkotaadha si Ati jees. magaalaadha isaa? Aawun raawus. Isin hundinuu baadiyyaadha. Dhuguma fokkotaati maal dhugaa nuti sirraa qaanfachuu jirra malee. Wayi! Sinittuu nafna kanarraa gaanfachuu jirtanii. Akkanatti haqa yoo liima maali? Harakaata. Harkatti hima kanarraa. Awoo duraanus ni fakkottaa bis sirraa qaanfachuu jirraati harakaata goggoo. Ara dubbiin hamzumaa fi jookariin na jira. Atillee naamtee jookara godhatta. Raabsaadha. Ay, Najma. Jookar. Atummaan naamtee atummaan taatu biratti akkana nu godhata. Naafeetiin mana kana hojii gara manni kun ni deema. Kabajaa fi godha. Aboo deemis hin jira akkanaas godha malee deemu. Harakaata. La ilaha illallah. Awoo maali gaa akkana safaataa kana dhiisa biraan keef ta'u bishaan fidi. Najma. Najma. Bintaane takka eegalle dhugaa rabbii. Shiishee. Najma. Awwee bishaan fidi kaa. Awoo baraanki baraanki jettanii Waan hin taane. Kaameraa dhaamsa. akkana dhagaanii jira dhiifama Waan dhugaa. dhiifama gaa. Tiraangii sana. Sadii saamee biraan kee akkanaati jira miti. Najma dilas yoo piraangii ta'e garaas ittiin jabaannu bara. Dilas garaas ittiin jabaannu. Tiraan kumaaf malee dhiifama nu godhu. Laa asumaan na aarsu jiraaba keessatti qofti na itaame kanummaa mana keessa na hojii galuu maali inni akkana biraan kin hin jaamtu bara. Isa keessummaadha namni mana nama dhufe tokko na. Habibi, ara Najma likkitti. Haa, bule. Dhugaa rabbii. Yaada kana Yoo maal nan isinirraan akkamitti yaaddu? kafalan abbaan guyyaa raamin na dalee dhugaa. Hayi. Yoo isinirraan kafalan. Adii dagaa yoo ati dandeesse kafalachuu Ani kafalachuu ni gaa na dandeesse yoo beekallee dandeesse. yoo karaayee. Ati faa ay kanummaa mana keessa hojii jiru gisa na eegala osoo nam zaafuu aaru jiru kee. Ay, dhugaa rabbii ayyee dhiifama gaamuu hundaafuu dhiifama. Dhiifamni akkanaan dalagu. Amma laal kaameraan si bira si si dura jirti tokko as kunoo achi jirti achi dhoosinee achi jirra mataan cinaa kana dhukkubee jira fuula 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 lafa dhooyitee jirti hanganatti dhaabbatte najbaan. Akkas gaa Najmaatu tiraangii ajaa'ibaa si goonee jira. Maal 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 akkanaati aarri kee akkanuma yoo namni aarni gaggaba kanas ni bareedamoo laakiin. Wala bareedu wala fokkotu isin Amma na kunne fuutanii maal amma michiyaan ni bareedi dhuga rabbi. Dhugaa mee akka viidiyoo agarsiisu. Akkuma reefu ni fokkoti jettanitti ni Waan takka fokkoti jira. ammallee. Ammaan tana sirri wal barsiifne isaan kana. Ayi. Ayyee Oga. likki ilaalin mana Najmaatu ta'u wal nu barsiifte sun ni bareeddi waan bareeddi. Inshallah akkas. Reefu garuu akkas jettee. Ammoo ani akka mataa kiyyaa bareedu akka jechuudha. Bagaan hin bareedne alhamdulillah. Piraanki deebisuu danda'a bibi. Biraankii miti laa dhuguma. Anaa miti taa'arsitan ammoo. Dhugumaa laarti yaa. Alaas. Dhiifama nuun jee mee Amma salaamtaa dhugaaf dhayyee daawwattoota salaamtaa gaafa. Hedduu takka si aarsine dhugaa rabbi shukara mataan si faca'e bara. Dhiifama Lafa gaara. qofa soogiddaa gubbaan daame. Shukara gubbaamu. Eh. Shukara fi soogiddaa lakannaan dubbiin badde bara. Xiqqoo rabbis baase ni gaggabdeemi. Hayya salaamtaa nu jedhi. Ayya kalaas dhiifama illee xiqqeessitti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota Hamzaa Ilma Sabaa. Arraan tana Hamzaa Ilma Sabaa anaatu duraan biraan kiisa godha arraan tana akkana narraa dalage yoo nan biraan kiisa irraan daleene daawwattootaa fi hordoftoota Inni abbaa baluu qaba tanaaf hin galchee badis daawwattoota keenya waan biraa miti. Saniifuu daawwattoota fi hordoftoota keenya akka kana yoo rabbiin numa jaalate egaa isaanirraa hin kafalachuu ta'anillee tatana caaltu insha Allah Hamzaa Ilma Sabaa akka nu jajjabeessitan asumaanuu isin gaafanna. Like, subscribe, share, itti dhiibaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi Assalaamu alaikum wabarakaatuh. warahmatullahi wabarakaatuh.